Deema biyyiti bareedudha. Maal goota? Ni jiraami achuma teenye egaa karaa biyya sadaffaa faa irraa yaana. Amma suutii tana keessatti wallaahi dulloomee jira bar. Eenyu harkite nama deemu warra miidiyaa nama harkitee ni jira nama ati namni deemanii dhumanii nuunoo as jirraa minutu. Laaga amma taraa tana faa gisee yoo inni karaa bante deemuun ol ture. UN turte cufattee bar. Kalaas wallahi jireenya babbareeda jira warri kaayiroo kun amma nuti asitti mootummaa ofirraa eeguudhaan mudhii nu cittachite rafaan jirru. Dhagee miidiyaa kanarraa amma akkanatti akkanatti amma babbareedni ta'inyaa as booda kuni kijiba kuni miidiyaa namni hundinuu nama duratti immoo babbareeda bar ilma namaa duratti. Kana booda namni hundinuu asliin kophaa haasawaa deemaan kophaa haasawaa deema Abduseen kophaa haasawaa deema Mubaarak Islii haasawuu bira kutee biyyoota adda addaa fiiguu eegalee jira. So Ayyee. namni jireenyi kijiba namni amma fa'aa erga Tiraamp cufate booda hundi haasawuu bira kutee afaanuu sidhaa yoo itti dubbatte. Ishii Ayyee. qaalichi. Dhugaan siimaan dhugaan siimaan dhuguman dubbadha waan ta'eef hundi kophaa haasawaa sila harkite. Duuba saniifuu ammaan tana kaayiroon akka biree jireenya. Amma Itoophiyaan hin dhaqinaa ajjeesarree waraana jee waraana soofa jee abiyyaa batama qeerroo fixaa jira. Dhiisaa namni wallaahi isin hin jaa amma fakkeenyaaf ijoollee Awurooppaa jirtu uffata nafaa harkitanii uffata babbareedaa gisee uffatan harkitaniiti bahara lixxanii achi Liibiyaa lixxanii miiliyoona 3 miiliyoona 3 isin gaafatan. Maa huccuun biyya tanatti baay'izawii huccuun Itoophiyaa irraa baanaan rakisha gaayis. Okay huccuun rakisha Ayyee. jechuun namni maallaqa hin qabne hundi huccuu bitachuu hin danda'a. Biyya alatti biyya Arabatti biyya hundattuu huccuu bitachuu hin danda'a. Akka Itoophiyaa jireenyi qaalii uffanni qaalii miti. Uffanni rakisha isin galee qarshii 30n qarshii 20n bitatee uffata namni. So uffata namni uffate ilaaltanii jireenya keessanii baxaabaxiinaa deemtanii dhugaan isin himaan. Duuba amma akka miree Itoophiyaa taa'u irra kaayiroo wayya jedhanii bari jireenyi Itoophiyaatti qaalee maayikishaa. Ani hin beeku. Biyyoota biraa biyyoota gurguddaa deemuu yoo dandeesse deemuu hin dandeesse. Garuu Kaayiroon dinasii miti. Wallahi yaani gaa yoo inni innis harka yoo inni gizee eeggatanii carraa faansi tolee akka Isaaq Zeenuu kanatti fa'a. Akkasitti ta'e akka Isaaq Zeenuu kanatti bar carraadha waan hundinuu kottu ilaali. Namni dhugaa naman sa'u kottu ilaali. Ee laalletuma deebina gaa akkas taanaan laalletuma deebina ree akkas taa'anii. Aboo amma isinumaa hojii dhufee isiniif doktora silee hojii suuraa kana naaf gaa waan biyya namaan deemu. Akkatti akkam. Hayyee. Wallahi. Egaa haadha faaxee kanaa fi haadha faaxee kanaa fi mubaarii musammaatiin isin doktora asilidha. Seenaa san seenaa miciyyoo asilii doktora asil sanjii suuraa isinii wajji kanan Ameerikuman jiraa ore. Oh my goodness. Crazy. Eh? Inta. Amma akkasitti akkasitti akkam jetta maayikishaa? Takka yoo Itoophiyaa dhufte immoo Itoophiyummaa wal garra. Yoo immoo Itoophiyaa dhufuu hin feene immoo achitti dhaynee wal garuun dirqama. Ati numaa waliin suuraa ka'uu deemta moo akkam silaa? Akkanaaf amma asitti bar bakka nan jiru kanatti bar galgala malee namaa wal hin agarru achitti kaarootti akka feete deemta warqaa qabaannanii isin bira nan dhufaa haadha faatee bira nan dhufaa doktor Aslii bira nan dhufaa seenaa bira nan dhufaa Hamza Haaji bira nan dhufaa kalaas reera haa godhereen. Oo yaa miskiina kiyya. Hayyee hin dandeessa. Akkasitti akkam sila. Dalagaan dhiiraa ni jirti si maakii. Shugutii teenya. Obboleessa koo ganama kanaan hedduu naasuusaa fixaan bar hin danda'u. Jaalaluma sii qabnu jaalaluma sii qabnu jechee akkatti mana keessatti ol jaanee haasonnaa bar nama rabbiin jaalate namni illee jaalata goydu. Ay maal jechuu barbaadeeti Fatiyaa waliin of otoo baatu Fatiyaanis hin jirti bar. Maali? Kunoo as gastii ergattee jirti. Kirooressi nama baafti jarreessiin kirooressi kirooressi nama baasa jiran. Fatiyyee. Fatiyaan number one irratti suuraa waliin ka'uu qabda Fatiyaa jechuun haali jaalaati. Aboo ishiin koy kirooressi nama baafti ree. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali goggogduu jettee kaatee maakiidhaan maal jechuu barbaaddeeti? Goyduu jechuun bar obboleettii tiyya jechuudha karaa keenya kanatti. Goyduu. Arraba bar wallaahi arraba kun arraba. Arrabaa miti Fatiyee. Laa arrabaa miti. Gabdu. Laa Afaan anaan Oromooti. jettee wallaahi dachii kana garagalcheen jira maaltu naan ga'e erga abbaan dide. Silaa ani sirra Maakii hagaman dhalachuu beeytu galee. goyduu kanan beeytu. Gooyduu dhagee jechuun gooyduu fi goggooyduu jechuun wal adda qubee isaan qubeenuu qubee irra ta'a jechuudha. Arrabaan Way maakii maakii koo Egaa. waasii kadhachuun gale maakiyyee. Yaa maakii yaa bareedduu tiyya yaa arjaa tiyya maakii ati bar nama gaarishoo garaa Yaa Rabbi. xaliilaa. Akka si jaalladhu Oromoon silaa beekte jechuudha. Ani addunyaa kanarra hin jiraadhu. Jaarsa kiyya kara fuulduraa iyyuu hin jaalladhu. Hangan si jaalladhu amma gizeen si argu. Yaa maakii koo wayii argeen dhufe ka viidiyoo ati hojjatte irratti waan ani jaalladhu takkan si biratti arge. Yaa maakii kiyya aarsaan kaffaleen kaffalaan. Ilaali ilaali mana kiyya Itoophiyaa jirullee gurgure. Wanti ati jette naa galee. Yaa maakii yaa maakii yaa maakii bareedduu. Mallaa boqqoshoo yenee fiqir yenee bareedduu tiyya adaraa rabbi naa biti birrii barbaadden sii kenna yaa maakii koo yaa Kottu laanna naman tun kottu. Wallaahi wabillahi. Namaatutu Na wanti yoo na erge yaadu kunoo. fatiyyee. Kunoo na. Qoy mee ati mute godhinarraa. DHL argiteemi qoy akkasiin hin garagalcha yoo na amanuu baatte ani sii kannuu jibbeeti miti just. Naa kennisi. Kunoo laal. Yaa maakii Argitee? Siifuu na viidiyoo waraabi na siinan waraabi. hojjedha Na dhufee. waraabi siifuu. Argitee qoy qoy dhiisiin qoy kaartoon argitee mi ilaal namaatu ijoolleetu Ameerikaa irraa uffata naa ergisi galee ilaal argitee mi DHL arga ayyeshaa kuni Yaa. soo ansiifin kana fooxaa tana Kottu kottu maakii. Maal jette maakiyyee? Maal jette? Maal Maakii jette irra maakii? deebi'iif hin dhageenye fatiyaani. waa'ee nama si Hin dhageenye siifin kenna fooxaa kana jettee kaatee calliste mee naa himi maakii koo bareedduu koo. Intalli kun bara akkan isii jaalladhu wallaahi maakiyyee. Ah. Wallaahi. Ijoolleen moodeetara Fatiyyee qabdan odoo maal nan jibuu taatan? nan jaallattu. waa'ee ansiin jeen dhageenye nagarre waa'ee ansiin Wayi jeen mee ati bannaata obboleessa miit qabadhu taa'ati hin jarjarin itee. Hai dubartiitu haasa'aa jira bar Hayyee hayyee. jarjarin. Ayyee. Hayyee hayyee. fooxaa ya Allah ati kana H irratti argite kana baantaami Ee maakii koo yene fiqir naa bichisiisi an maallaqa hangamuu nan kaffala wallaahi maakii koo bareedduu tiyya yaa xaliiltittii tiyya yaa giiftittii too. Dhageeffadhu ani silaasiif kan nagaruu asii miti kunoo kaleessa DHL si garsiifni wanti kaleessa biyya- na ijoolleen naa ergite obboleettii kiyyaa naa erge jechuudha. Yaa maakii koo waan takka ishii naa barbaachisi kana adaraa maakii koo naa barbaachisi bareedduu koo akkan si jaalladhu wallaahi duitiin godhaa iyyuu ganaaf viidiyoo kee duit gochuuf hin deema yaa maakii koo bareedduu koo yaa maakii koo. Siifin ergisiisa si galee gisee uffata biraa naa dhufe sanii walii si ergisiisa. Ara maakii boy ishi viidiyoon hojjedhu uffadhe viidiyoo nan hojjechiistuu maakii koo bannaati adaraa si haaduu yaa maatii tiyya. ከአሜሪካ ተቀልጃለሽ። እሺ ከአሜሪካ በቃ እሺ በቃ እሺ እሺ ቪዲዮ qofan hojjedha maakii koo naafichi ወላሂ yaa rabbi yaa maakii viidiyoon hojjechiisi maakii ara mannaatish maakii Ani Oromoo isin agarsiifanne waan Ameerikaa irraa naa dhufe bar takka takkaan hin garsiisaa turan amma garuu ni nifadhe bakka natti heddummaate isin galee saniif dhiisa jechuudha. Qo'isi garsiisaa waan biraatti illee. Way maakii yaa rabbi maakii naa laaffisi yaa Oromoo waay nee maasha Allah tabaarakallah maakii kon bareeda hin bareeda wallaahi maakii maasha Allah maasha Allah. Maal si haa godhu? Okay, kootu viidiyootti dalagaa rakkoon hin jiru. Bannaati viidiyoo qofan itti dalaga garuu ba'allaa naa barbaachisi maakii koo awwallaa yaa maakii mormatti warqii sii bita warra balkaaba ati ati kana naafichisiiste wallaahi mormatti warqii sii bita wallaahi wallaahi qubee echiitiin naafinnaan Ani moo akkan si jaalladhu abbaa fedhen jaalladhu. Waynee maakii koo I love you. Wallaahi dhaggeeffadhu silaalaa silaa biyya tanaa bitee ifii xiyyaa bitee jiraadhe wallaahi siifin kana garuu akkan sii miti asii miti ilaal namaan naa ergee wanta namni Ishi naa erge immoo adda murannu daa'imman adda diinii murannu adda murannu milaacaa intiniin amma jireenya qasii Kannaa waan namni tokko namni naa nama erge nama kannaa namni tokko namaa kanne nama tokko kan hin taatu. Deebi'aan os os osati os os callis callis gidduu keenya seeni callis. Maakiin xaliila bar isiin abbaan feete iyyuu namaa kennite annaa kenni hin fedhu annaa kenne jechuu garuu Koo waan biraatiin sii kannaa jechuun waan akka chaappistikii lippistikii sii kannaa kottu. Ishi ishi bakka argitetti naa bittaa waan kana yoo argite. Asi hin jiru fatiyyee namaan naa ergee sin dhageessu ni siifin ergisiisaayyee. Na ergisiista. Maakii booda dhufeetiin silkii haarawaan wanni wanni hojjetadha viidiyoo bannaati. Si haa qabaramu yaa maakii kiyya. Viidiyoon itti viidiyoo itti hojjetta rakkoon hin jiru kootu viidiyoo itti hojjetta garuu dhugaa rabbii siifin ergisiisa just ni jiraami. Amma soomana keessa si akka dhufu siif hin godhu inshallah. Yaa maakii koo wallaahi bareedduu tiyya. Obboleettiin tiyya gubbarraa naa barreessaa jirti. Maal jettee? Siif ergiti siif ergiti kalaas. Wayne bareedduu koo wallaahi yaa bareedduu obboleettii maakii rabbi si haa milkeessu. An siin jaalladha yaa obboleettii maakii wallaahi wallaahi bareedduu tiyya buskutii koo my love koo. I love you wallaahi ati kana naa ergiteennaan an jiruu koo keessatti sin irraanfadhu sin irraanfadhu bakka I love you way maakii. Wallah reefu as bira taa'ee giseen viidiyoo dalagu echi jaa gubbaan isin ta'e si yaadadhe echi kana giseen yaadu. Adda murannoo jettee saayifatiyaa. Oh my goodness baay'ee jaalatte dhugaa rabbi nama kana. Wayne ba'alla wallaahi obboleettii maakii mee mee as jala takka barreessi bareedduu koo sin laala yene fiqir I love you. Hannu good morning habibti akkam jirta? Way maakii koo bareedduu too I love you maakiyyee sin jaalladha. Haa kanaa miti qamisa maqaa echiitiin siin fichisiisuan. In fichisiista wallaahi si amana maakiyyee bareedduu koo yene fiqir yene my love too ah maakii koo ani jaalladhee sin jaallanne bar. Bar wayiif wayiif guyyaatti sin faarsu maaliif waan hin beekuuf sii galee smartii waan taateef na hubatta sii galee. Hoo sirran caalu. Eh maakii maakii koo naa kennuufi wayne maakii koo maakii koo lubbuu yene fiqir. Viidiyoo itti dalayda viidiyoo meeqatti dalayda garuu? Viidiyoo 100 waan arganiin dalaga maakii wallaahi laaziim. Viidiyoo hedduun itti dalagadha. Viidiyoo takka qofan si hayyama sanuu raayyaadhaan waan an barbaade raayyaadhaan si hayyama. Laa ilaaha. Laali noo akkasittiin dalaga laali. Jaalalloon ijaan beekamtii kan jedhuun nashiidaa akkasiitiin hin dalaga. Jaalalli ijaan beekamtii. Ilaa ammaa hin dhufne dhufu jirta baay'ee koruu qabdaa barsila akka fooxaa tana jaalattu. Mee qulfii qulfii ofittiin qollafee bule bannaati alaaniin ofitti qollafee bule yaa maakii alatti dhiisee qulfii namaan naa dhufaa jira qoy. Wayne maakii koo ani imma maxaallo wallaahi ulaa kee jala akka akka nama maraatee dhufee dhaabbadha. Maakii baqqaa ni bareeda wallaahi yaa maakii koo naaf fichisiistaa bareeddu obboleettiin kee mee obboleettii maakii yaa obboleettii maakii milkaa'e ati aakiraa duuniyaa atuman hin uffanne iyyuu milkaa'e waan akkanaa maakiidha erguu keetti. Way maakii bareedduu koo maakii naaf fichisiistaa. Uffata kaayiroo uffachuu dhiisne bar ni beektaa? Bakka uffata Ameerikaa malee uffachuu dhiisee ana jibbisiisee jechuun uffanni biyya kanaa. Innaa taadaashi isa kan kaayiroo maal gochuu deemta maakii? Itoophiyaa erguufi. Erguun deemu kottu fudhadhu. Uffata Galatoomi. Saaxina sii banaa. Wallaahi maakii ati an dhufee kijibdeen maalin sitti godhare? Viidiyoon irra hojjetta. Okay. Wayne maakii bannaati akkan si jaalladhu ni beektaamii garuu. I love you, maakiyyee. Oh, I love you too, habibti. Ay, naafichisiisa.